waa'ee silkii funaanuu namni yaadate hin jiru. Amma waa'ee silkii yaadan maaliif waa'ee boonii yaadadde maaliif booniin takka of ajjeeste jedhee yaadne waan hin ta'eef. Namni poolisiin asiitii barrii cufee dhaabataa reeffi mucaa funyootti fannifame sa'aatii 2 taa'e. Dhugaa waaqessa jiraataa so'ii. Ergaa poolisoonni deebi'anii dhufanii immoo reeffa sana kutuutti iyyuu daqiiqaa 20 ol dhaabannee inni nu Hamzaan kun ragaaf jira. Ijoollee baay'ee ragaaf jira. Kan achi jirru jechuudhaani. Ampuulaansii eeguuf sa'aatii meeqa dhaabanne? Biyaansi koo akka dursamee dhaqee fi namni 5-6 kana dursee dhaqeef utuu manni sun cabeera ta'eeti lubbuun mucaa kanaa wayii waan ta'e tokko ta'uu danda'a ture. Garuu silaa akka seeraatti namni tokko gaafa of ajjeesu maaf akka of ajjeese hin gaafatama ture. Mucaan kun eessa jira Joosiin jennaan Joosiin kilaasii biraa jira kilaasii biraa itti qollofamee gajjallaa taa'aa jira jedhan. Gaaffiin isa gaafatame hin jiru. Halkan gaafa nuyi reeffa ishee fuunee Minilikiin deemnullee namni inni nu duukaas hin dhannee manuma ture. Isa kanaaf an dhugaa dubbachuuf mucaan kun akka dhiiraatti oolaa kattaa kana keessa buraayyuu kana keessa harkisteetu ixaatti kuchiisaa turte itti galmeessaa turte. Leestiroo naannoo Awwaash baankii teessee hojjechaa turteetti. Warreeqanii reeffa ishee finyoorraa kutanii fi warra reeffa ishee argan warra maalummaa ishee argan warra mana ishee argan akkaataa kanaan odeessu abbaan manaa kuta biraatti qollofamee jira. Reeffa waliin hin deemne maal baay'ee haasa'aa jiranii hundi keessan ni beektu jechuudha. Viidiyoo kanas dhaggeeffattanii jirtanii baay'een namoota amma wanti mataa dhukkubse Joosiin maaliif gaggabeedha? Joosiin maal ta'e gaggabuuyyuu hin qabu. Mucaan kun gaggabuu hin qabudha. Isinii galee garuu warri reeffa bira turan immoo warri xiqqoo waa shakkuun immoo warri xiqqoo maalummaa mucaa kanaa booniin maal akka taate warri beeka warri xiqqoo shakkan immoo maal jedhani mucaan sun inumaayyuu qoratamuu qaba ture. Isinii galee maali Andu'aalem gaafa ati manaasaa waa duute yaadattanii viidiyoo xiqqoo waraabame tokko deemuu dadhabee akka inni qabaatiin deemu kuni faashinii biyya keenyaati. Isinii galee kuni faashinii biyya keenyaati. Osoo an dhuguma rabbi isinii jedha osoo akka maal taatani osoo lafa kana geessanii samii kana geessanii duutanii 3-4 kaatanii waanummaa hin yaadamne waan hin yaadamne dhuga rabbi isinii jedha waan hin yaadamne garuu biyyi keenya kan lafarra deemus kan miidiyaarra deemus hundiyyuu dhugaa oksuu jaalanna. Isinii galee amma dhugaa rabbii mucittii kana qorannoo haa ta'u maalii haa ta'u Joosiitti barriin qollofame maalii ta'e haadha manaasaatti barriitti qollofu maaliif barbaachise? Barri maaliif itti qollofame? Yoo reeffa ishee argeen gaggaba hin adu'a moo maaliif barri itti qollofame? Boonii of ajjeestu argiteetu arginaan gaggabee barriin immoo itti cufame akkas na fakkaata yaanne. Mucaan kun maal jedhe nu wajjinuu hin deemne reeffa iyyuu yeroo nuti fuune silkii ishees hin beeknu maal akka ta'e hin beeknu kan mana jiru isaa jedhe. Baay'een keessanii maal jettan tiiktookkiitu viidiyoo sana gube tiiktookkiitu isheen uummata ifama gaafatte viidiyoo tin gube waan finyoo qabuuf wadaroo waan qabuuf gube waanummaa uummanni miidiyaa kanaa kijibu dhugaa rabbi waanummaa isin kijibdan uummata baay'eetu viidiyoo inda'u tiiktookkii miti yuutuubii irratti fideera uummanni baay'een viidiyoo isheen ifama gaafatte ani mataan koo fideera jechuudha viidiyoo sana. Otoo ta'ee kan nama adabu dafee yuutuubii malee tiiktookii miti hin kijibiina itti fayyadamaa jirrame wanti wadara wanti finyoo argee albee argee daddafee nama adabu yuutuubii hin kijibiina viidiyoo sanas finnee itti fayyadamnira. Mucaan kun yoo maal jedhe gaafa reeffa ishee achirraa buufnee poolisota wajjin sokkinu inni immoo mana jira. Maal jettanii gammaan inumaayyuu deebistanii gurbaan gaggabuun qabu. Joosii koo maaf gaggabde? Joosii koo maa akkana gurbaa waa ta'u hin jenne tammallee rabbi isaa haa fayyisu. Dhukkube fakkaata isaa haa fayyisu. Dhugaa rabbi karaa mataa koo rabbi homaa isaan go'in isaa haa fayyisu. Garuu isuma uummanni amma mucaan kun maal jedhu osoo daddafamee boonee bara itti cabeera ta'e lubbuun ishee ooluu danda'a. Sa'aatii 2 ol ergi mormi ishee irraa bu'uu ga'eeti kan isaanii finyoo irraa buusu. Harnamni tokko fajjee sa'aatii 2 ol jechuun ilaali. Finyoodha barra mormi kee kun fooni malee lafee hin qabu barra. Siigalee foonuma sana muraa deema finyoon.
sa'aatii lama jechuun ergi mormi ishee irraa murameeti kan isaan achirraa buusan. Isinii galee kanaaf inumaayyuu maaliif qoratamuu iyyuu miti bar'aamu mucaan kun kan mana jiru isaa hin beeknu warqii nama baase nama moobaayilii fu'e waan beeknu takka hin qabnu. Nuti ofiiyyuu rifannee jirra booniin of ajjeesti jennee waan hin yaadne hiyya. Garuu isin rakkoon amma namoota baay'ee mucaan kun maa xiqquma ishee gadi gaggabe xiqquma yumaa gadi anduu alam gosa bargaafaniitiin duute deemuu dadhabee qabanii deemu bar qabanii yaa'u bar hin dadhabe. Rabbi isaan haa fayyisu warra haati manaa akka carraa taate akkasin jala taate rabbi isin haa fayyisu. Innaa mucaan kunis hin fayyaa yeroof gaggabe gaggabus dhiisus kun waan nama ilaallatu miti. Gaggabee hin fayya shiggira lamii yaaddee hin fayya. Hin fayya. Keessaafuu warri bakka dhugaa dhaabbattanii ukkaamsuu mi'eeffattan yaaddee hin waan takka hin ta'u. Waan takka ta'u. Ergaan du'aa lameeti waan takka hin ta'u. Yaaddeenaa izosh dhugaa rabbi wanta kan yaaddeenaa hima fayyaa hima ka garuu wanta akkasii boroftaanis itti fufa keessaafuu warri shamarran taatanii dubartii taatanii waan kana isinii galuu baatee dubbiin kun osoo isiniin galin ofumaa koomentii jettanii waama viidiyoo dhaggeeffattaniif koomentii barreessitan dhaabbadhaa of ilaalladhaa isin nama itti heerumtan illee ilaalladhaa jabeessaati. Dhugaa rabbi miidiyaa kanarraa uummanni miidiyaa kana yoo haamilee si cabsee namni waa baay'eetiin haamilee nama cabsuu danda'a namni miidiyaa kana garuu ati gaafa gara miidiyaa tacheessuftu ofitti amanamummaa qabaatte gara miidiyaa ufta waan ta'eef I don't care haganatti badaa miidiyaan garuu si ari'uu danda'u miidiyaa kanarra xiqqoo yoo sammuu xiqqoo taate malee hagamitti akkanatti akka abbaan manaa kee mana keessaati yoo siif gaarii ta'e of hin ajjeeftuuti. Abbaan manaa kee si jaalata si kabaja siif gaarii ta'an akkamitti fajjeesta marra katti fajjeesta abbaan manaa kee si jaalata jechuun boonee mucaa kanarraa kan barbaaddu akkuma beeknu onnee qofaadha. Onnee kee bicha naa kennetti malee qarshii waan akka naa kenni makiinatti bitiin jenne isuma argaa olloonyi akka sapiraayizii gochaa dhugaa obsuuf hin ama'ina rakkatina dhugaa owwaaluuf hin rakkatina dhugaa rabbi. Dubartoota baay'ee argaa ollabee warra jireenyi isaanii ta'ee fi keessaafuu otomaatiin isaanii ofii isaanii osoo waa tokko hin qabaatin deemanii heerumanii warra jireenya irratti jireenya isaanii fi baay'ee argaa oolla warra dhugaa rabbi. Namni tokko yoo abbaan manaa isaatti mana keessa haati manaa isaa mana keessa yoo walii ta'an wal ajjeesoo miti yaa rabbi qofaanu yoo isa qabe okkumni utaallu yoo isa qabe har'amoo bordoo ajee waliif yaadda isinii galee kanaafuu eenyu moobaayilii ishee fuudhee eenyutu warqii ishee fuudhee eenyutu maalii ta'ee kan jettanii warruma ishee bira jiru yeroo sanatu kun laayibira ol ba'ee odeessuu jira jechuudha. Nuti hin beeknu dantaa warqii hin beeknu dantaa moobaayilii hin beeknu nuti reeffa bichaaf wannee baanee gara mirmaraatti fuunee sokkine yoo sitti immoo barrii qollofame yeroo sana kan mana jiru isaa maa of nyaattarreemu warqiin ishee ufuu qaba maaliin ishee ufuu qaba qabeenya akkas ta'uu qaba. Ani waan immoo dhugaa mucaa yoo osoo beektanii owwaaltanii warqii 100 warqii 50 60 dhiitanii dhugaa rabbi kanaaf dhiitanii viidiyoo kaa'uun sun immoo isin hin dhimne viidiyoo eenyu kaase eenyu paaspoortii silkii ishee beeku eenyu naqee kaase viidiyoo hinumaayyuu tiiktookii kaase waan jette namni ani uummatuma akkatti dhugaa obsu keessatti alachuu caalaa wanti nama gubu hin jiru dhugaa rabbi kan akka keessanitti keessaaf warri miidiyaa kun miidiyaa guddifachuuf jecha dhugaa namaa owwaaltan dhugaa rabbi rabbiin dhugaa keessan haa owwaalu miidiyaa guddifachuuf jecha dhugaa namaa dibbiin gootanii owwaaltan. Booneen kun faama dhugaa barbaannaa maalii hin qabdu dhugaa isheen ni beektan dhugaan keessan haa owwaalamu dhugaa rabbi osummaa dhugaa namaa beektanii dhugaa baafna uummata kijibaa akka miidiyaa kanaan agarre dhugaa rabbiyan